Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa, har'aan tanaa kunooti har'aan tana biddeena Somaaliyaa Somaaliitiin ticicuu deemaan isiniin jaa. Kunooti akkuma ilaaltanii agartan kana, warreen haaree hatan channel kana subscribe godhuu hin dagatinaan isiniin jaa. Kunooti akkuma ilaaltanii agartan kana, qoshaan kiyya haala kanaan naa baatee, yaa haala kanaan naa baatee bareeddee, gubbaanillee yaatee laal, hanga wannaa saanaa hunda jala yaate. Kunooti qoshaan kiyyanaaf baate, qoshaa tanaan itti qicuu deema. Akkaataan itti qicullee isiniin garsiisaan isiniin jaa. Kunooti asin irra kaayyadheetiin jira. Akkuma ilaaltanii agartan kana, kunooti qibaabarra kaayyadhe. Laal, qoshaan tiyya akkatti bareeddee, hedduu bareeddee baate. Yaa reefumaan jiisee hin turre. Yaa kaameraa xiqqishoo itti gootanii, yoo bishaan xiqqishoo bu'aawaadhaan akkasitti dhoytan, hedduu biddeena bareedaa isiniin taha. Kan powder xiqqoo gubbarraa yoo itti neexan fa'a, wow! Kunooti daqiiqaa xiqqoo booda, almost sa'a 2 booda, kun akkana naa bihee, akkana naa bareedee. Wanni kanallee kan itti qicachuu deemuun inni isiniin jaa. Daawwattoota kiyyaa, kunooti irraa hin rigachuu jira. Qibaabaan kiyya kunoo kana fakkaataa. Cilee irratti hin godhu deema. Warri cilee beektan gaa akkuma beektanii isiniin jaa. Kunooti waan kanaan akkana godha. Akkuma ilaaltanii agartan kana, biddeenni kun laal akka malee mi'aawa. Qubaa wajji nyaata, bareedina isaanii ajaa'ibdaniin isiniin jaa. Kunuti ilaal, ammallee nuti qoshaanti ilaal. Wow, maashaallah, maashaallah, hedduu dasneessee. Kunuti ilaal, akkuma ilaaltanii agartan kana, amma itti qicuu eegalee. Bismillaahi rahmaani rahiim. Kunuti ilaal, wow! Biddeen akkanaa kana hedduun jaaladha. Gisee hunda biddeena haala abdachaa akkanatti dalagadhaan isiniin jaagis. Takka takka ilaal, akkanatti ganama faa, wow, hedduu bareeda. Ani garuu waxiin itti godhu deema. Waxiin itti godhu deemu illee hin beekne, garuu qeessiriin hedduu jaaladha. Qeessir kun waan hedduudhaaf bareedaadha. Like dhiiga namaa deebisaa. Yaa saniif hin qeessir fedha. Hunuti laa daawwattoota kiyya, akkuma ilaaltanii agartan kana, agartee akkatti bareedu biddeenni kiyya, wow! Qoshaan tasneetti akkana goggodhu jira. Nuti ilaala, giseen irraa fuudhu hunoo kana fakkaata. Akkatti bareedu, wow! Hunooti ilaala, akkatti bareedu laata. Daawwattoota kiyya, hunooti hin agartanii. Wow! Ganama ganama fa'aa kana wanna godhattee shaayiidhaan nyaachuu, namni biddeena Somaalee buusu beekume, hedduun jaaladhaani. Hunooti akkuma ilaaltanii agartan kana nuti irra buusee. Oromoon irra hedduu biddeena akkasitti manatti godhatan. Magaalaa bittanii magaalaa gisee hunda bitatinaa, mana godhataa, mana godhadhaa. Akkaataatti godhan isiniin garsiisaa. Qibaaba guddaa fa'aa silaa qabaadhe hedduu bareeda. Qibaabuma xiqqaa fi kasala gaanii beeytanii, kasala irratti hin godhu jira. Kasalli kun hedduun gubu. Hunootii timaamtii fi shunkurtiin xiyyaas haala kanaan laal ready taatee na eeguu jirti. Cicciradheetiin jira. An qeessir hedduun jaaladha. Gaa daawwattoota kiyya, narra laalinaan isiniin jaa. Qeessiriin kunoo ciru jira. Hunootii qeessir kiyya akkana fakkaata. Qeessir akkasitti diimaa naaf kan hin xiqqishoon bareedu waan jiru garuu. Hunootii laabbittiin kiyya laal akkanatti laa. Eenyuufin kannamee? Eenyuufin kanaan isiniin jaa. Hunootii qoshaa kiyyaas fixattiin jira. Xiqqishoon naa hafee. Har'a qeessirii fi biddeena kana wajjin, wow, hedduu bareeda, hedduun jaaladhaani. Hunuti ilaala, akkuma ilaaltanii agartan kana, wow! Hunuti ilaali, wow, bifa bareedaadhaan beemi. Daawwattoota kiyya, hunuti shunkurtiillee timaamtiin shunkurtiidhaan timaamtimii fi jinnicha qullubbii dhiqachuu jira. Yaa kuduraalee kana likkitti firaa dhiquu qabdanii. Laa nuti qeessira kiyya saala kanaan faaqqachuu jira. Nuti akkuma ilaaltanii agartan kana. Sirku waan hedduudhaaf dawaadha. Dooktarri hedduu namaaf ajaja, yoo dhiiga hin qabne, yoo maal hin taane. Garuu ana afaanitti illee natti mi'aawaa, hedduu takkaan jaaladha. Sadiifin qeessir kana sa'a 24 qeessir maaliif nyaattanaan hin jedhin. Hagaa dheengaddallee isiniif waraabeetiin ture. Garuu har'a biddeenaa wajjiniin isinii waraaba jeeti. Akkasiin isin jaa. Hunooti maamtim shunkurtiidha, wanni ilaaltanii agartan kuni girgiraa jala jira. Hunooti laa biddeenni kiyya saala kanaan naaf bareede. Yaa ganama ganama haala lakkina godhadhaa, haala lakkina nyaadhaan isiniin jaa. Hay ganama ganama daabboo fa'aa nyaatiin, haala kana godhadhaa nyaadhaan isiniin jaa ganama ganama. Yaa hunuti akkuma ilaaltanii agartan kana, jinnichaa kiyyaan irraa babbaafachuu jira. Laa jinnichaan kiyyaa haala kanaan dhiqamee bareedee naaf bahee. Hunuti jinnichaa, wow! Timaamtimis maddii jira. Yaa hunuti irraa wanna godhachuu jira. Qeessa kiyyaas hunuti haala kanaan naaf bahee. Akkasii daawwattoota kiyyaa, channel keenya kana subscribe godhuu please hin irraanfatinaa. Itti dhihaadhaa, laalaa, waa hedduu irraa bartanii. Namni walirraa waa boraa. Waaw, biddeena kiyya akkatti bareedu. Saniifuu itti dhiyaadhaan isiniin ja'a, galatoomaa. Hunooti ilaala, akkuma ilaaltanii agartanii, hunoo qoshaa kiyya xiqqishoon naa hafee, ilaala, xiqqishumaan naafi. Hunooti ilaatti maamti jinnichaatti naqadhee. Hunooti ilaala, jinnichaa kiyyatti naqadhee. Arra zimbiloon godhu deema, dafeetiin jarjaraan qaba. Arra daawwattoota kiyya xiqqishoo jarjaraan qaba. Saniifin isiniin ja'a, hunooti jinnichaa kiyya walumatti nannaqee. Yaa, saniif xiqqishoo jarjaraan qaba sanumaa fi xiqqishoo wanni kun jajjabaadha. Naaf wanna ta'uu didee xiqqishoon jajjabaata. Xiqqishoo natti jajjabaatee, daawwattoota kiyya. Hunooti ammaan tanaa hun haala kanaaniif faaqqachuu jiraan isiniin jaa. Xiqqishoo natti hafee, xiqqishoo inni akkasi kabareedu sanii miti. Eegumaan biteen arkee humaan qabu, garuu ittumaan fayyadama. Qeessir qeessiruma jenna. Laal biddeena, laal biddeena kana eenyu godhaa na yaamaa, isiniif hin godha warra barbaaddan hunda. Qeessir na dide, daawwattoota kiyya, hedduu jabaataa. Ittumaan nannaqee, anis jarjaraa waan hin qabuuf jecha humaan qabu, wajjuma bilchaata. Kunooti qeessir, jinnichaa, shunkurtii, timaamtiin kanaa waliin nannaqee ifiifuu wajji hedduu ni bilchaata. Waan hunda gubbaan ni nannaqa. Gis takka takkaas gizee jarjara qabdus akkana godhadhaa, humaan qabuun isiniin jaa. Kunooti qullubbiinis haala kanaan hin ciccirachuu jira. Kunooti qullubbiilleedha. Kunooti akkuma ilaaltanii agartan kana qullubbiis ittumaan naqa. Waaw, qullubbiin hedduu bareedduudha. Yaa qullubbii. Mootii, daawwattoota kiyyaa, haala kanaan naaf bu'u jira. Gizee ilaal fixee booda walitti deebinaa, obsaan eeggadhaan isiniin jaa. Channela kana subscribe godhaa. Honooti haala kanaan bahee, waaw, qeessiriin kiyya bareedee akka yaadee miti, daawwattoota kiyya. Honooti haa nyaannu haa. Okay, nagannaa jiraadhaa. Subscribe godhuu hin irraanfatinaa. Nageettiin isiniin jaa, daawwattoota kiyyaa.